لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ati namni gartanii guyyaa cidha jette intala shabaabaa fi gurbaa shabaabaa waliin baaftee bakka takkatti huccuu takka uffatee ooraa isaanii waliin mul'iftee gootu cidhan godhanne azaaba bitattee beeki. Asirra asitti himna minbara kanarra. هذا منبر الإسلام، هذا مكان العائذ من النار. محمد علي as dhaabatee jaallalin makaana anbiyaan rabbi osoo dhaabatte kana caalaa dubbat, makaana rasuultoonni rabbi osoo dhaabatte kana caalaa dubbat. Namoonni cidha godhattan cidha irratti uf eega. Cidha akkamitti akka godhattan ganaa insha Allah marihannee hin goone, laakiin achuma asuyyuu namoonni cidha godhattan, keessattuu ijoolleen shabaabaa kanu jaalan, ijoolleen shabaabaa tanu jaalattu, guyyaa cidhaa ciini keessan cidha islaamaa fakkaatu qabu. Intalti mana haadhaatii baatee qaxxisaa mana ishii seenuu qabdi. Wanni intalti gaara baatuuf hin jirtu, wanni intalti laga buutuuf hin jirtu, wanni durbi ishii jala hiriirtee 9n 10n 15n jala deemtuuf hin jirtu. ألا هل بلغت اللهم فاشهد، ألا هل بلغت اللهم فاشهد، ألا هل بلغت اللهم فاشهد. Rabbi isin irratti ragaa haa ta'u. Isin jaalan, qabeenya keessanillee isin jaalan, aqlii isin qabdan illee isin jaalan, shabaabummaa isin qabdan, humna isin qabdan, beekumsa isin qabdan isin jaalan. Laakinnahu jaalala san teennallee hin cabsinaa, ta rabbii keessanillee hin cabsinaa. Isin ammoo ulamaa caalaa jaalachuu, ulamaa jaalatuu caalaa rabbii keessan jaaladha. Ulamaa jaalatuu caalaa sunnaa Nabi Muhammad jaaladha عليه الصلاة والسلام. Sunnaa Nabi Muhammad balleessitanii ulamaa mataa dhungatuun homaa isiniin godhu. Sunnaa Nabi Muhammad balleessitanii ulamaa miila jalatti kufuun homaa isiniin godhu. Sunnaa Nabi Muhammad jaaladha عليه الصلاة والسلام. Achirratti wal agarra, achirratti wal jaalanna, achirratti wal gargaarra, achirratti wal quba qabna. Achirratti isin wajjin bakka isin deemtan, bakka isin dhaabattan, bakka isin teettan isin wajjin teenna, isin jaalanna. Kanaaf bakkitee akkanaa irratti hedduu namoonni gartanii akka hama mujtamacni muslimaa ummanni magaalaa kana keessa jiru masaagidarra akka waan ulamaani harkaa qabu ulamaatti dhufanii isintu kana godhe, isintu balleessaa kana fide, isintu akkana nu godhe jedhanii nurratti dubbataa jiran. Dhufanii nutti himatanii jiran. Maa akkana nu gootan? Osoo isin jirtan diinaan maa nu harkatti bade nuun jedhanii nu himatanii jiran. Akkam goona nu? Himatuun isaanii sirri. Ghiiratu isaan tuqi. Islaamummaa irratti hinaafan, diina irratti hinaafan. Diina asirratti hinaafuu qabdan isin. Maal isinii gooti durba isin asii kaatanii qullaa dhaaftanii suuraa kaaftanii gadi dhiiftanii cidha kiyyattanii garsiiftan? إنا لله وإنا. Biyya azaanni keessa jiru keessatti, biyya iqaamaan salaataa keessa jirtu keessatti, biyya azaanni keessa jiru shayxaannu keessaa dheessa. Magaalaa kana eega azaanni itti guddate shayxaanni dheessa biyya kana. Bakka mara as bichaa miti, makka akkas. Isin maaliif shayxaanatti taatan biyyatti? Biyyatti shayxaanan ta'inaa. Yoo nuti gartanii waan adda addaatiif isin shulan, rabbiin keenya ammoo ulan yoo isin hin shulatin dubbiin hamaa ta'a. Gaafa dubbiin akkas ta'e eegana haalli gartanii nu maraafuu gaariin ta'u. Akka haalli gaariin ta'in argitan. Qaacin nutti bu'ee jira, oolaan nutti bu'ee jira, biyyi duniyaa qabdu fidattee jirti, horii qabdu fidattee jirti, saa qabdu fidattee jirti. Maqaan namaa tuqamee jira, irdiin namaa badee jira. Maal eeydan kanaa ol? Moo ati gaafa manni kan kee gubate malee mana hambaa kan gubate homaa isin hin geenye. Haqa ofii nyaattu homaan taatu, duniyaan nagaya qabdi. لا يا شيخ. Mu'minni gartanii akka mu'minaati يا رسول ربي إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد. Mu'minni tokko bakka tokko yoo miidhaan itti jiraate.